Akkam jirtanii kabajamtoota daawwattoota keenyaa nageenyi waaqaas ni faata'u kan daawwatu jirtan televiizyinii Christ Army saatii oduu irra geenyee jirra mata duree oduutiin seenna. Duulli jinnii irratti godhamu akkuma itti fufee jiran ibidda boba'u garuu hin gubnee fi galgalli waaqeffannaa jimaata darbee maan akka fakkaatu oduu isin kenna. Qindeessee kan isin biraan ga'u aan qal'ee Isaaqitti gara oduu babal'ina. Duulli jinnii irratti banamu akkuma itti fufetti jira. Kaleessas jechuun waxaa bajjii 8 waldaa Christ Army karaa nama waaqaa raajii iyyuu cufaan duulli cimaan akkuma kanaan dura ture addunyaa dukkanaa irratti gaggeeffameera. Raajiin jechoota humna hafuuraa qulqulluun guutaman caafama qulqulluu keessaa seera uumamaa boqaataa 37 fi 3 Yoosef sababa abjuu argee fi abbaa isaanii Yaaqoob duratti simboo argateef jibbamaa akka ture yeroo waaqaan simboo fi jaalala argattan ni jibbamtu nama ni gatamtu garuu waaqayyoon abjuu keessan gara xumuraatti geessa jechuun labsii raajii labsaa ture yeroo san battalumatti jinniin baay'een saaxilamuu jalqabe namootaan hinaaffaa fi jibbaan namooti itti ka'an hojii digimtii itti godhame kan milkii fi fayyaan jala qabame dhiibbaa jinnii jala jiran yeroo humni waaqa guddichaa itti bu'u hafuuronni jinnii sun sagalee guddaan iyyuun namoota dhiisanii sokkaniiru akkasumas yeroo dhugaa baatii irratti qarreen takka kanaan dura haleellaa gudeedamuu irratti ga'een miidhaan qaama isii irra dhaqqabe teessoo fi ka'uu yeroo hin dandeenyetti namni waaqaa raajii iyyuu cufaan kadhatanii fi dhibee fi miidhama sanirraa fayyitee raayyaa ittisa biyyaatti makamuun biyya ifii tajaajilaa akka jirtuu fi dibata itti kadhatame gaafa san fudhattee illee waaqayyo waan hedduu karaa saniin akka isii gargaar yeroo himtu waraana irratti harkashii miidhame mana yaalaatti sirraa muramuu qabaa jedhamtes karaa dibataatiin akka fayyite waaqaaf dhugaa baatee jirti. Guyyaa dilbataa waxabajjii 8 mana sagadaa Christ Army ibidda boba'u garuu nama hin gubne mata duree jedhuun dubbii waaqaa kan qodan Pastor Akaaluu Ayyanaw Daani'el Raajichaa boqaata 3 haga 16 seenaa jiru namoota 3 gara ibiddaa gatamanii adoo hin gubatin ba'an qoodanii jiru. Namoota 3 kun nyaata waaqolii tolfamaaf qophaa'ee nyaachuurraa kan ifi qusatanii fi suuraa waaqolii tolfamaaf sagaduu diduu isaanirraa kan ka'edha. Adabbiin kun kan isaanitti murtaa'ee gara ibidda boba'aa jiruutti gatamuu danda'an. Akkamitti ammoo adoo hin gubatin hafan kan jedhuuf gaaffiis deebiillee kan dhiyeessan Pastor Akaaluun namoota nama amantiiti kan ibiddicha qabsiisee harka namaatti garuu bu'uur isaanii ammoo waaqayyoodha ibiddicha dhaamsuu danda'a jarri kophaa waan hin turree fi adoo hin gubatin ba'aniiru jedhan wal qabsiisanis nami waaqaaf yoo amanaman inni rakkina keessatti immoo kan nama gatuuf dhiisuu miti jechuun bara kanallee amantoon biyya keenyatti sirnaa fi nyaata waaqolii tolfamaaf qophaa'e nyaachuurraa ifi qusachuu akka qabanii fi gooftaa Yesuusiif ammoo amanamoo ta'uun akka barbaachisu dhaamaniiru. Galgala waaqeffannaa jimaata darbee yookiin waxabajjii 8 bifa namatti toluun adeemsifame. Sagantaan kun kanaan duras kan turee fi jabaatee kan itti fufuu yoo ta'u jimaata darbee kanas hoolicha qalame Kiristoosiif hooqubaan kennameera. Gooftummaa fi gootummaan Yesuusii qofti jajamaa faarfatamaati kan ture. Hirmaattonni hedduun tajaajiltoota affeeraman dabalatee achitti argamuun sagantaa kana qoodatanii tajaajilanis jiru. Kan lafatti gadi bu'ee kan gara samii deemee kan deebi'ee dhufuu Kiristoos qofa jechuun hojii ergamootaa tokkorra luqisa jiruun deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuusii karaa nama waaqaa raajii iyyuu cufaatiin labsamee jira. ሰላም የተወደዳችሁ ቅዱሳን እኔ ወንድማችሁ ዘማሪ ነቃቸው ነኝ ዛሬ በፊታችሁ የመጣሁት ለክራይስት አርሚ ፋሚሊዎች መልእክት ለመናገር ነው ዛሬ በጣም ደስ የሚል ኑ ለበጉን ዘምር በሚል የተሰኘ ያምልኮ ምሽት ነበር በዛ ፕሮግራም ላይ ተገኝቼ አገልግያለሁ እግዚአብሔር የሚደንቅ መንፈስ ሰጥቶን ነበር እግዚአብሔርን ከፍ አድርገናል አምልከናል እንዲሁም የእግዚአብሔር ሰው ተገኝቶ ደግሞ ጸልየዋል እና በዚህ ፕሮግራም ላይ በየወሩ ነው የሚሆነው ይሄ ፕሮግራም በዚህ ፕሮግራም ላይ ተገኝታችሁ የበረከቱ ተካፋይ እንድትሆኑ ጋብዛችኋለሁ ብሩካን ናችሁ ጉያነራ ጉያ በሬዳ ጉያ ዋቀዮኑ ከኔ ጉያ ይቢፋማ ትሬ ባየኑ ቲቶሌራ ፋርፈናዳን ኤቢሰምኔራ በሩምሳኒስ ኤቢሰምኔራ ከናፉ ሂነፊና ወሪ ካኒስ አከዱፍተን እንጀዳ
galatooma. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa waan nu hordoftanii fi ulfaadhaa wayyooma kan nuti xumurree oduudhaa televezyiiniin Christ Army sagantaalee birootiin isin eegaa waliin tura.